Waan isiin wallaalte suutumaan barsiisi. Irra gaariin namaa kan dubartiif yaaduu isa tola ooluu wanti karaa hin baduu. Suutumaan gorfadhuu wajjiniin jiraadhuu, jette jettee namaa irrumaa fagaadhuu, jette jettee namaa irrumaa fagaadhuu. Sagaleen keenya jira miti? Sinuma jira, lafeetti eenyudha, bismillah, abshiru. Atis Aaminaa koo, amaanaa doktoraa obsaan waliin deemi, rakkoo fi rakkinaa fi ifama. Rakkoo fi balloo wajjumaan obsii, rakkinaa fi balloo wajjinumaan obsii. Haqni jaarsaa jabaadha. Waan hundaa olitti isatu sii ta'a ulaa jiruu keetii, isatu sii ta'a ulaa jiruu keetii. Yookaan jannata yookaan ibidda. Nabiyyi yoo dubbatu waa'ee abbaa manaa duraan ni jabeessee bayyanee hadiisaan, duraan ni jabeesse bayyanee hadiisaan. Itti balleessinaan maleekaatu si abaarti. Haqa jaarsaa eegi adaraa yaa ukti, haqa jaarsaa eegi adaraa yaa ukti. Wanta jalanqisu hunda warqii seeta. Maalummaa jaarsa kee yoonii fi wallaalte, kana hin shakkini akiraa kee sobde, kana hin shakkini akiraa kee sobde. Rabbiin sinaa godhuu nama walii galuu, Aliyyii Faaxumaa kan fakkeenya godhatu, Aliyyii Faaxumaa kan fakkii godhatu. Jiruun bara kanaa nama sodaachisaa. Namni wal facaasee seexaana gammachiisa, namni wal facaasee seexaana gammachiisa. Sababa xiqqoodhaaf walitti bu'amaa, waliif obsuun dhibee maaf bultiin diigamaa, waliif obsuun dhibdee maaf bultiin diigamaa. Isinirraa haa qabu hasidii akkanaa, isinirraa haa qabu hasidii akkanaa. Walii irra darbaa, sabriin jiraadhaa, ilmaan diinii dhaaluu walirraa argadhaa, ilmaan diinii dhaaluu walirraa argadhaa. Nagaan biyya galaa, waan yaaddan argadhaa, rakkoo fi balloo keessatti harka wal qabadhaa, rakkoo balloo keessatti harka wal qabadhaa. Kana caalaan deemuu dubbiin waa hin dhumtuu, ergaa koo xumuree asitti dhaabbatu, ergaa koo xumuree asitti dhaabbatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Dogongora jiruuf dhiifama guddaa. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله، حياك، بارك الله فيك سميرة. ربي سرها جالتو، ربنا ملي سمرا ست حاقودو، ربي سحا ملسو بوليتي تينيا. ما شاء الله دا waan ajaa'ibaadha. Obboleettii tanteetiif obboleewwan keetiif qabattee dhufte. Hayyaaki, kennaa keetis sirraa fudhanne. Rabbi si haa milkeessu. Harki kan kee waa barreessu irraa gadi hin taa'in siin jenna. Jabaadhu, nama namaaf fakkeenya ta'u rabbi si haa taasisu siin jechaadha. Ustaad Kaamil, bismillah, wallahi namni amma maayikii irra jiru. Akbar, Samira taqitte dhiira, Allahu akbar, galatoomi siin jenna Samira tenna, jazakallahu khairan. Maarree, itti aanaa ka Ustaaz Abdussabuur nama baay'eetu toorarra jira, bara amma bilbilli yaama waa takka wuu jechuu malee. Bismillah, dhiisa kaka kana amma waa takka tsara nagaa amma isin yoo ta'u sa'aatiin sa'aatul hijaaballeen jettaniin isa. Eeshi, hayyee, ustaaz Kaamil, inshallah shabaka naannessu ture. Ustaaz Abu Khaalid imoodha namni dursi, amma ustaaz Salaahuddin dursa. Bismillahi. Jarri lamaanuu beekanii baay'ee asirra turanii asumaan osoo iqirtaa gaa ustaaz Xaalibul Haqqi wal Hudaa osoo na affeertanii natti tola baay'ee tokko. Bismillaahi, ustaaz Salaahuddin, ustaaz Abu Khalid, iqirtaa gaa yaani. Laala, majmu'a keenya rakkoon qabu, maashaallah, dhanachuu ilaalle beektani. Bismillah, haya, ustaaz Xaalibul Haqqi, hayyaakum, inshallah maayikii ofirraa banaa. Baarakallahu fiikum. Dhiifama guddaa isin gaafanna as turuu keessaniif hedduu takka. Abshiru, abshiru, nazdaarallee kaattan hoolama takka kik isinitti godha. Bismillah. Abshira homa. Laa ilaaha illallah. La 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 la. Qo'a qo'a hoola miti dhugaa rabbii gaala barbaachisaa gaala birattu waan itti qica wayi barbaachisaa. La. Bismillaahi. Ustaaz Xaalibul Haqqi wal Huda. Maashaa Allah naa dhufu ahla wa sahla wa marhaban bikum isinin jecha asumaanu dhiifamallee nurraa ta'a nuuf oljaatiitti nuuf fufaa isin tursiisuu kennaaf keessummaan kabajamtuu keessummaan ulfeeffamtuudha. Nuhii miti rasuulatu kalee kabaje Allahu akbar. Nuuf fufa. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Hunda keessanuu Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakaatu. Isin ustaadii akka dansatti diqqoma isiidha. Bismillah rahmaan irrahiim. Kanama dhufe samiidhaati. Hatti dhufan dachiidha jenneeti ifuma dachii taanee hatti dhufne samii ta'e dubbiin akkamir. Allahumma sallimna. Bismillah rahmaan irrahiim. Abshuru abshuru ustaaduna hayyaakum inshallah. Gandi dhuftan ganda markaza Abdurrahmaan ibnu Awfiiti gandi ganda ajaa'ibaati. Inshallah abshira intalaan isin galchina waa takka ummata amma tolcha daawaa godhaa du'aayii godhaaf inshallah. Tujjaaru saxaabaa bira dhuftanii bara tujjaara warra tujjaara bira dhuftanii abshira waayin isin galchinan bismillahi soddummallee asumaa as jirtiiti abshira ustaaza kenna abshira maafi girgir maafi girgir. Uummanni tujjaaraa kuni. Bari isin bakka bareedu jirtanii ustaadi. Bar bakka bareeda jirtanii bar hafuurri miyyoodha isinitti dha'u jira aruusittiin isin afoo jirti bismillahi. Maal jettan? Manuu kana miskiin kaagabuu jira. Bismillahi rahmaan irrahim. Hasilaa gandi nama mogga jira. Yeroo nama moggaa fuudha. Doktorichaadha kana jaanna wallaala. Anuu manzaraa baafatee halkan jedhe. Yaa Rabbi yaa Allah. Gandi tujjaaraa kuni ganda keeshni jiidhu bakka keeshni jiidhu kana ijji adurree bakkumaan tun jirtu agarti yaaniiti babbareedduu keessa fexaniiti tasila nu hambisanii. Tole kabajamtootaa fi jaalatamtoota markazoota adda addaa irraa dhuftanii asitti argamtan hundi keessanuu gubbaa irraa ilaacha alaatti ustaazotaa fi akkasuma barattoonni hundi keessanuu Lakkii nuhi ishiin amma nurratti bishaan bubu'u tuni rakkoon ishii gabaabduudha. Ishiin wayya yoo asiin kan urtan taate guutuu keenya badaa lakkii jedhanii yoo harka isaan qaban lammanuu hofforan jedhan. Yoo maaltu nu dhibe nuyi silaa nuyi keessan jiruun ishiin teenya nagaa isa isaanii akka fedhaan haa godhanii jedhan bakkumattuu badanii bishaan sun erga jalaan sheene markabni hin gombifamaa guutuu isaaniitu badaa. Dubbiin amma deemu kun guutuu keenya nu balleessaa. Hin jennee laaluu hin qabnu. Inni humna qabu, inni afraan qabu, inni kana hunda hin dandeenye du'aa gara Rabbiitti boonyee wanni kun nu keessaa akka ka'u balaaleffatu kana godhuu qabna. Ani wanni gorsa nasihaan sinii asitti sinii kennu wanni kun ani dhugumatti ilmi Oromoo Oromoo irratti kan hojjeta jedhee hin yaadu an kana. Walloo tahii Arsii tahii Oromoo. Kanarra kan caalu immoo guutumattuu Muslim. Walakkaa kana wanni sheene diina biraatu sheenee walitti nu kakaasee akka Yahudaan zamana nabiyyichaatti sallallahu alaihi wasallam oduma isaan Madiinaa jiranii Madiinaatti dhufaniiti maal godhanii Awsii fi Khazrajtu duraan wal lolan turan oduu nabi achitti hin galin. Lola achitti darbe san kaasanii akka isaan wal lolanitti jidduma isaanii walitti kaasan. Amma hundinuu muka ulee fudhatee walitti meeshaa lolaa fudhatee walitti hoggaa ka'an nabiyyichi sallallahu alaihi wasallam dhagahanii maal taatan jedhanii. Abda'wa aljaahiliyyati wa ana bayna adhurikum da'waa jaahiliyyaatii wal waan oduun sin keessa jiru jedhan da'uuhaa fayyinaa mumkinaa jedhan abboo godha inni kun gosummichi tokkodha Oromoodha. Oromummaa Arsii fi ati immoo akkamitti kan kee danda'ee wanni ani ragaa mul'atu hin qabne malee Oromoon Oromoo kanan godhu Arsii haa ta'u Walloo haa ta'u namni kana jidduu sheenee godhuu jiru jira xilaatii biraati ofirraa eegaa abboo gowwaa taatanii harka of harkan kenninaa. Diinatti harka of hin kennina. Inni nu hin lolamnu nu ga'a. Isliminnaanis bichuma lolamna. Oromummaanis bichuma lolamna. Akkasumatti nu facaasuu diinni barbaadu kana harka kennitanii honji'inaadha. Tokkicha ta'a. Wanni balleessaa namni nu keessaa balleesse balleessitee lakki jennee aadaas qabna. Shari'aanis jira. Kanaan walitti dhiyaannee lakkii abboo waliin jennee waan balleessaa ofii walii deebisuu qabna malee miira biraa keessa jennee ani ergan akkana ta'e akkana ta'e wahuu wanni walitti dhiyaannuun hin jiru boo. Arsiin Walloon caaltu, Walloon Arsiin caaltu, mirgaa fi bitaan nama tokko, qaama tokko, harki mirgaa tokko harka bitaa tokko dhahee, harki bitaa tokko harka mirgaa tokko dhahee mo'adhe hin jedhaa. Kun yoo gowwaa ta'e malee. Abboo rabbii keessan sodaadhaan garaan nun boochisinaadha. Waan goonu dhabne erguma dubbii kana dhageenye dachiin nutti dukkanaa'ee saalfannee ol je'uu dadhabne. Rabbiin sin haa eegu meehi tokkichummaa keenya rabbiin nu haa deebisu. Inni diinni biraa nurratti hojjetuu nu gahaa wal sabbaraa walitti nu tola wal qabbaneessa. Namni immoo kalimaa fokkattuu takka dubbatee sababii keetii yoo namni tokko miidhame situtti gaafatama fuula rabbii. Waan wanni immoo kana guutuudhaan dhoowwu sodaa rabbii qabaatuu qabna. Ganaa adda addaan fuula rabbiitti dhiyaanna. Wallaahi hin dhiyaanna. Wanni nu hojjenne guutuun nutti dhiyaatuuf jira. Gaafa san namayyoon hin jiru, firri hin jiru, ati Arsii ati Walloon hin jiru. Bicha wayatiin fardan jedhe bicha kan kee dhiyaatteeti waan dalagde irratti gaafatamta. Rabbii kee sodaadhu siin jaa yaa Oromoo, yaa ilma Oromoo. Yaa bo rabbi sin haa tiksu. Innumti diinni biraa nutti hojjetu hunu gaha isaanis rabbi nurra haa qabu. Nuyi tokkichummaa keenya rabbi nu haa jabeessu. Adaraa kanuman siniin ja'a. Namni inni akka ishee ammini biroo fa'aadha dubbatee ani kana duubaan waa dubbadhechaa waa wanni jedhu amma asumarrattan sinii dhaabaa yoonan dogongoree balleessellee wallaahi balleessa nama tokkon miidha nama tokkon qalbii daakaafiini. Isuma wallaala kiyyaatii fi isuma waman dubbadhu dhabee mataa walitti na jeeqamuu tan dogongora malee an ilma Oromoo tokkollee qalbii keessaa jibbaa hin qabu bakka feetet. Yaa booda Arusii jechaa gaafan ijoollee taanee abbaan kiyya Sheekh Sharafuddin Rahmatullahi alayhi achirratti ulamaa darasaa warra Arsiituun dhufee abbaa kiyya irratti Sheekh Muhammad Sadiq faa, Sheekh Muhammad Sheekh Abdurrazzaq faa, Sheekh Abdullatif faa obboleessa kiyya irratti wajjinuma jira. Gamallee baanaa wajjinuma jira. Ka Doktor Jiilaan faa mana wanni tokko wajjin jira. Doktor Abdullah Khadir, Sheekh Abdulqaadir, Doktor Sheekh Abdul Jalil, Sheekh Abdulqaadir Daalo. Yaa akhi nuyi tokkichuma waan walirratti ija hamtuu wallaaluuf hin qabnu waan nu jedduu buute tana rabbi keessan sodaadhaati of keessaa baasaa rabbi nu hamma dandeesse ati miidhamime mee ati eenyu yoo miidhamte ati amma eenyu si miidhe qaama keettu si miidhe jechaadha. Malee namni diinni biraa walirratti wallaaluu waan hamma wajjin dhaabbatu jiru simuun agartanii an kanuman siniin ja'a. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم وشكر الله سعيكم، أدام الله حياتكم. Ulfaat galatoomaa sheeka kennan jecha asumaan insha Allah sheeka yeroo baay'eetti bilbillee argachuu dandeenye ulfaadha galatoomaa jecha ammallee toora irratti nuuf dhiyaatanii jiranii dura bu'oonni majlisa aanaa godina Kamiseedha jechuudha. Isaan illee insha Allah kan nu dhiyaatan ta'anii sheekan ulfaadha galatoomaa jennaani Ustaz Nuraddiin maal jettaniin osoo isaanii toorarraan bahi. Allahu Akbar. Egaa sheeka keenya Sheekh Abdullatiif Wallootiin ulfaadhaa galatoomaadha, umurii nuuf dheeradhaa, hedduu isin jaallanna, baga nagaan nu dhuftan jecha asumaan gorsa keessan hawaasni hedduun dhaga'uu jira, waraabbachaallee jiranii, sagantaan gama liibiitiinis dabraa jira, ulfaadhaa galatoomaa isiniin jecha akkasumas gaa Dr. Afiif Sheekh Abdullatiif dhiyeessan jenne. Silki isaanii na didee silki isaanii isinii ergeen ture. Anillee bilbileefi ture, risaalallee miseejii kaa'eefi ture, narrallee hin kaafne. Tariitii yoomii amma isinirra kaasan itti nu bilbila toora irratti kan nu deebi'an nu godha insha Allah. Hayya nammu nan yaala insha Allah. Hayya barakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ulfaadhaa galatooma isiniin jenna. وأنتم كذلك. السلام عليكم. Asumaanuu Ustaaz Nuraddiin itti aanan majlisa kamiseedha Sheekh Idriis insha Allah isaan illee bilbilaa turanii kan nu dhiyaatan ta'anii insha Allah gasanii nama tokko jidduu nu buusa. Barakallahu fiikum. Hayyee taate egaa insha Allah. Warroonni majlisaa egaa Doktor Ifaan illee asirra turanii insha Allah akkasumas doktoroota gara Oromiyaa irraa namni hedduun affeeramanii jiranii.